akam jirtan daawata ta kenya ibsa dabal summa oromorra kenna me kamnam rakko amma ethiopia mudatem wa micha mare siyasa hunda hammate taison dande formata tem ibsa adabal summa oromorra kenna me ebla tiktami saddet parakum ala mafi tiktami tokkom rakko amma ethiopia mudate jiro kana forof dablen siyasa adadam carra qeddo kodanis foro hin dandenyem yettin ammadaran kufati hama ke sente jiracho manni idil addunya qamonni deenya dimme ethiopia horto fanifim aplen mitimotuma hundi hubatane jirom walittibu insafi lolli bakka dadda tede ma jiro ajjecha jumla fi buqqeinsa ummata heddum minnan geestisi sa jiram hedattoni motuma sirna fi to anno ala taun ummata naga sababato komale ajjecha fi dubarto ta gode da jiranim loltoni ertra fi Homini melishan anno amaram jekum sahama kaba fina anno lebro tige sesajrom akasumas aje chaso kane safi bukain si balla ummatan anno benishan kulku muzifim wallo iran gahajrom rakon nanno tigray amma ille furmata hinar gannem gargar si dala namumam ummata tigray dak kapsi sundang kahet duisam muda tejram kuni hundim rakole biyeti muda tan kesam esante kadam Adibili summa oromo itti gaafatama isaa hubachuun waamicha walii galaa qaamota dhimmi ilaalu hundaaf dhiyeessam. Kanaan duras adibili summa oromo yeroo adda addaatti waamicha wal fakkaataa fi yaada ijaaraa fi furmaata biyyattiif ta'uun dhiyeessaa tureeti jiram. Yaadoleen adibili summa oromo kunis osoo jirutti hiikkamanii jiru ta'een rakkoon har'a arginu kun Itoophiyaa hin mudatu turem. Akka fakkeenyaatti kaasuuf abaa'un baatii eblaa bara 2020 keessam. Yaada bal'aa rakkoo Itoophiyaa mudateef deemsa ce'umsaa keessatti furmaata kan ta'uun yaada isaa yookaan rekoomendeeshinii kennee jira. Akkasumas ABO'n dhaabbilee siyaasaa adda addaa waliin ta'uun dhimma federaalawaa sabdaneessaa irratti yaada bal'aa fi hunda qabate akkasumas seera mootummaa Itoophiyaa keessatti deemsa ce'umsaa akkamiin ta'uu akka qabu akeekee jira. Yaadni tokkummaa dhaabbilee siyaasaa kunis ifatti ce'umsi kun akkamiin akkam ta'uu malu mootummaa dimokiraatawaa ta'e ijaaruufim rakkoo keessaa fi alaa biyyattii mudate keessa darbuun mootummaa tasgabbaa'u tubuuf waliigaltee dhaabbilee siyaasaa akka barbaachisu eeree jira. Kunis ammoo dhawaata dhawaataan haala seera biyyattii hordofeen deemsifamuu akka qabus yaada kana keessatti heeramee jira. Haa ta'u malee mootummaan aangoorra jiruun yaada dhaabbilee siyaasaa kun dhiyeessaniif bakka hin kennine. Kuni akkanaan osoo jiruun fulbaana 13/2020 ABO'n irra deebi'ee yaada furmaatam rakkoo siyaasaa biyyattii mudatee jiruuf furmaata tokkummaan dhaabbilee siyaasaa dhiyeessan kana jabeessuufim kanas mootummaan irra deebi'ee akka ilaalu gaafachuun ibsa baaseen gaafatee jira. Ibsa kana keessatti ABO'n rakkoo siyaasaa jiruuf akka furmaataatti dhaabbileen siyaasaa waliin hojjechuun nagaa fi tasgabbii deebisuun deemsa jijjiiramaa daandii irraa jallate daanditti deebisuufim walii gala gaafilee uummataaf deebii kennuun dirqii ta'uu akeeke. Ammas mootummaan aangoo irra jiruun yaada keenya hin dhageeffanneem inumaan miseensotaam deeggartootaa fi uummata dararuun sodaachisuu hidhuu fi ajjeesuu jabeessee itti fufeem keessattuu hidhaa fi dararaan miseensotaa fi deeggartootaa dabalisummaa oromoo irratti jabaateem. Ibsuma fulbaana 13/2020 bahe kana keessatti ABO'n dhaabbilee idil addunyaa kanneen akka gamtaa awurooppaa gamtaa afrikaa mana marii nageenyaa addunyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ejensii baqattootaa rakkoon Itoophiyaa mudate kun hamaa ta'uu hubatanii jigumsa seera biyyattii fi marqama hawaasummaa irraa biyyattii oolchuuf tarkaanfii atantamaa akka fudhatan gaafatee jira. Akkasumas ibsa muddee 12/2020 ABO'n baase keessatti rakkoolee siyaasaa walxaxaa Itoophiyaa mudatan tarreessuun filannoo biyyaalessaa geggeessuun dursa rakkoolee siyaasaa jiran kana furuun dirqama ta'uu hubachiise. Bakka caasaaleen naannoo hundi diigamee jirutti lolaa fi walitti bu'iinsa bakka adda addaatti deemaa jirutti fi bakka tasgabbiin naannolee adda addaa keessa hin jirretti filannoo biyyaalessaa geggeessuun hin danda'amu. Adda bilisummaa Oromoo kana hubachuun naannoo Oromiyaa mootummaa ce'umsa biyyaalessa Oromiyaa ijaarachuun filannoo sadarkaa federaalaatti ta'uuf akka of qopheessu yaada dhiyeesse. Kunis rakkoo siyaasaa fi jeequmsa Oromiyaa mudachuu maluuf of qopheessuu fi mareelee siyaasaa sadarkaa federaalaatti ta'uuf bu'uura ta'uu hubachiisa. Itti fufuun ABO'n ibsa gabaabduu yookaan meemoom dhimma humnootii biyya alaa fi milishaa naannoo Amaaraa keessoo naannoo Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuz seenuun jeequmsa geggeessaa jiran kanas ilaale
ebla torba baraku malamaf digdami tokom ebsa basen ifago lejram kunis rakko lejran daran hammesun nagenye Ethiopia fi ganfa Afrika wal tata akkataiso hubacci seturem akuma amale fatan motumman an gorrajro yada fi furmata abawon diesedison inuma ilalcha siyasa addam warraqaban dararum ummatana gamedo dable siyasa mormito sodacce sofim seran ala labsiro atantama ummata ratilabsun bulkinsa humna warana ijaro ittufem haram harkicala nanno oromiam benashangul komozifim wallon bulkinsa humna warana jalajrom abao fi kongransi fedalisti oromom motuma angurajrun filanno biyalessa ke sali bamani bahufim hermanna mare dimma egre biyettim tau ke sador kamon kamrayum yadde sadam akuma be kamo atable summa oromo fi kongransi fedalisti oromom dable siyasa oromo jajjabo lamen yerotan ummata biyetti harka afur tama olyo kan dibbe ta afur tama oltan kan bakkabu anidam Yada mai rati aba o yero kamu jalam, dibden halina genya fim, je umsi siasa Ethiopia tifufin san ora majram, kunis amma sadarka hala isafim, gara itidemu ille ragun arrak kisata ejram, serna dabdum manis heddum mat ejram. Rakolen kunis yero furman ni wali galam, dable siasa murmitu dabalate hinsok amnef biyetin, rakodaran wal tatafim, kesa bahun ulfata ta esentim, furman ni kunis hidam tota siasa hi kofi, demsa filan no irrede bani ilalofi, serre so dabalatam, kana ta ubanan, rakonjiru daran kan hammesa demu, enumayu serna dabumma kan babal isum, gara diga wal dangalaso tekan demu taum, asuman hubatamu kabam. Abao hanga amati tarkam file ummani edel adunyam rakko kana furu fudatan nidin sifatam ataw malem rakko heddu ballafim waltatate kun tiye fanna guddafim dem sawali galata e barbadam kanaf abaon dable edel adunya kana kagamta afrikam manamari nagenya adunyam gamta europa fi dable brom imikuni ilalo hundam ya dabaon diese kana tiye fanna itekenon Iba madalawate motuma angurrajro irrakaun serna bulkinsa humna warana ummata irratilil fami akkadabatu taasisu abaon nigafatam. Ibdelem amma biyatti mudata jirukun akka jirutti itti fofnan badi ulfata kessa bahun hindandamnem biyattin akka qunnamum hubatamu qabam. Furmani wara fi dabbatatayim rakko Ethiopiaf kan argamu dem samare siyasa wali galam qamule hunda hammaten duwa akkate abaon niamanam. Bakka bu'on ni dable siyasam hundim sirna mare siyasa wali galata wirram qoda fudachon dirqamam duma irrattim abaon qamule kamu walin mare gochon iyada gara dandi furmata wali galati gesufim addadduma siyasa gama ha sawafi maren hekof qoda mu irrattim qoda fudachof yom inde qoppi taw irrade be ni mirkanesam enchifannon ummata ballaf addable summa oromom ebla digdami saddet barakum alamaf digdami tokom Finfinne, Oromiam.